Garuu dhiifama naaf godhi malee ammoo baay'ee kan si rakkisee nan beeka. Bilo akkas hin jedhin dhugaa. Kana booda mana kan akka mana keetiitti ilaaluu qabdaati. Inni sirriidha. Garuu immoo akka kanatti si rakkisuu hin qabu anis. Dhiifama. Waanuma rakkisitu akka hin qabdu. Homaa tokko hin dhiphatinaati. Tole garuu galataan isa deemi. Galataan hin jira. Ammoo dhiyeenya ba'e. Bakka akkanaan deema jedhee wanta sitti himee ni qaba? Hayi waan natti himee hin qabu garuu waan fageenya deeme miti. Asuma dhiyoo jira. Dhiifama naaf godhi malee waan wayii si gaafachuu barbaadeen tureeyyu. Homaa rakkoo hin qabu. Na gaafachuu dandeessa. Garuu waan akkanaa si gaafachuu koof jalqaba irratti dhiifama guddaa. Homaa rakkoo hin qabu Bilo. Hin dhiphatin. Galataan jaalallee ni qaba? Maal jechuu keeti Bilo? Jechuun koo beekuma barbaadeen akkanumatti. Maal jechuu keeti? Dubbadhu haa? Maalidha? Maal jechaa jirta naan gallu? Jechuun? Ati jaalallee Galataa miti? Akkasiidha garuu dhibbaan dhibbatti inni jaalallee kiyya jedhee dubbachuu natti ulfaata. Maaliif akkas jetta garuu? Jecha kana yeroo lammaffaa kan sirraa dhaga'aa jira. Galataan baay'ee ofirraa na dhiibaa jira. Otuun akkana na godhu immoo akkamittiin na jaallata jee dubbadhaan. Ni shakkita taanaan isa faana yeroo kee gubuu hin qabdu ati. Nama si jaallatu waliin jiraachuu qabda. Galataa malee namni na jaallatu hin jiru. Ani sammuu koo akkasitti amansiisee hin jiru. Ni jaallata taanaan jalqabumayyuu isa ofirraa dhiibuu hin qabdu turte. Yeroo sanatti immoo akka inni na jaallattu beekuufan kana mara godhaa ture. Amma garuu immoo akkan isa dhabu na godhee jira. Bilo ati amala godhadhu malee ani isiniin araarsa. Araaramnee jirra. Waan hundaas furreera. Garuu immoo guyyaa sanaa eegalee bilbilli isaa takkaanaaf hojjetee hin beeku. Tole maal si gargaaruu? Gaafa inni karaa manaa galuu naaf bilbile. Tole siifan bilbila. Garuu akka ati waan akkana dhageessu nan barbaada. Maal? Ati shamarree bareedduudha. Garuu wanti ati nu hubanne tokko jira. Wanti ani nu hubanne maaltu jira? Simboo fi ayyaantummaan akkamii akka fuula kee irraa ifu ati hanga yoonaatti ofirratti hin barin jirtu natti fakkaata. Tole galatoo. Kan galateeffattu ana miti. Uumaa kee galateeffadhu. Tole galatoo. Ani homaata akka galata sirraan barbaadu bilisa. Maal jedhee akkan siif deebisuu wallaaliin dhiifama. Ammallee dhiifamni hin barbaachisu beeku. Baay'ee na dhiphisaa jirtaa bar. Maaliif dhiphatta? Maalin godhe? Waan ani hin qabne na jajaa jirta. Simboo fayyaantummaa jettus ani tokkollee hin qabu. Simboon kan irra darbe immoo faayidaa hin qabu. Dhiifama. Ammaan nan deema. Yoo galataan karaa manaa galatee naaf bilbili. Maaliif deemta teessan hedduu? Inni amma waan dhufu natti hin fakkaatu. Isinis immoo si rakkisuu hin barbaadu kana caalaa. Biloo akkas hin jedhin daraa kee. Dhugaa baay'ee si rakkisee hin jiru. Dhiifama naaf godhu. Tasumayyuu akkas jechuun sirraan eegamu. Yeroo tokkoof neeqi. Galataan yoo ollaa kana jiraate waameen dhufu.
Mana kana akka mana keetiitti ilaala isin hin jenne. Maaliif sodaattaati? Amma sodaachaan jiru bar akkasitti fakkaatee malee. Baay'ee sodaachaa jirta bila. Anaan sodaachaa jirta moo? Lakki sin sodaanne maafan si sodaadha maal? Garuu beeki waan sodaatti fakkaata. Lakki akkas miti. Akkasitti fakkaateeti malee ani si sodaanne. Kana booda ammaa sodaachuu hin qabdu. Guyyaa barbaade dhuftee sitti boqochuu dandeessa. Tole na yaala. Garuu maaloo amma karaa manaan gala. Maaliif nan deema jettaati? Xiqqoon boqottu moo? Kana caalmaa boqochuun barbaadu. Baay'een boqodhee bara. Ammas xiqqoo boqodhu kaabila. Kana caalaa boqochuun barbaadu. Amma karaa manaa deemuun qaba. Sin dhiphise miti? Lakki nan dhiphisne. Karaa manaa galuu waan nan qabuufani. Tole yoom deebitee dhufta? Guyyaa galataan jiru naaf bilbilii kaa. Guyyaan jirutti rakkoon qabu nan dhufa. Tole haa ta'u amma sin dhiphise. Kottu mi'as. Siin hin dhageessu moo? Maaliif hin dhageessu? Ay, hin dhageenye ture sanaafan. Maafi gurri kan kee duudaadha moo? Dhiifama. Maqaan kee eenyudha? Eenyu ati? Billisiin jedhama. Eenyudha maqaa akkanaa kana kan sii moggaase? Maatii kooti kaa nama biraa eenyutu naaf moggaasa. Maqaan keetii fi bifni kee adda addaadha. Maal jechuudha? Naan galu. Ilame inni achi ol si fidaa achi as natti darbataa kun kan akkas taasisaa jiru kun maal inni? Akkam si godhau jiraa? Gaafii an si gaafadhu duwwaa naaf deebisi. Tole na gaafadhu. Tole eessa deemaa jirtu? Gara manaan galaa jira. Eessa turte gara manaa amma galaa jirti? Hiriyyoo tokko biraan ture. Isoobiin inni mee ati akkas mataa gadi gooteetiin nama gaarii wayii fakkaatee natti as deebite wayii waanuma gaarii wayii fakkaatu mee? Dhugaa rabbiis sobni amma hiriyyoo tokko biraan ture amma gareefin galaa jiru. Tole akkas taanaan gaariidha. Amma bilbila kee asirra godhiitii deemi. Yoo fiintoltu ta'ee fi waan tokko sitti himuun barbaada. Maal rakkoon qabu natti? Akka baay'ee bareedu sitti himuun barbaada. Anarra bar kan baay'ee babbareedan hiriyoota baay'een qaba. Ani kan keessatti himaa hin jiru. Kan hiriyoota kan keetiif waan ani ilaallatu tokko iyyuu hin qabu. Tole galatoo. Akkam si godhaa jira siin? Seera maaliif natti haasoftu? Galatomu jechuun maali? Kana caalmaa akkamittiin sitti haasa'a ari'an? Maal jechuu kee? Taa'e. Eenyu nana seete iddoo dhaabbadhutti ana dhiistee deemuun kee?
Ganna lakkisiisin jechaa jira. Hin lakkisuun jechaan jira. Maal godhinaan jettaati sammuun kee nagaa miti moo? Dur sammuun kee nagaa ture. Amma garuu sammuun koo nagaa natti hin fakkaatu. Maaloo yoo akkasii sodaattate amma na biraa deemi. Har'aa booda ati kan kooti. Lakki ani kan kee miti. Sitti maan jira ati kan kooti. Ani kan kee miti. Inumaayyuu kana booddee naannoo kootti si arguun barbaadu. Anis kanan booda nama faana si argee taanaan foon kan kee ciree allaattiidhaaf kenna. Maali garuu nagumaaf na barbaadde miti? Baay'ee sardiitii na waamte. Eeyyeen nagumaaf as barbaade. Garuu baay'een si yaadee jira. Dhugaamoo? Ati immoo yoomirraa eegaltee na yaaduu eegalte? Natti qoosaa jirta miti Biloo? Lakki sitti qoosaan jiru. Jecha akkanaa takkaayyuu afaan keerraa dhageen beeku sanaafi. Biloo, dhuguma koo si yaadee malee qoosaa miti. Tole, baga na yaadde. Nama yaadu argachuun waa tokkodha. Si gammachiiseera jechuudha? Maaltu? Ani si yaaduun koo. Lammeessa, har'a immoo haasaa akkamii taasofta? Maalan godhe Biloo? Waan an balleesse jira? Gaafiin akkanaa naman gaafatamu jedheeni ka. Tole dhiifama naaf godhi yoon balleesse. Amma immoo maal balleessinaan an dhiifama siif godhare? Dubbii siin taane waan an dubbadheef dhiifama naaf godhi. Tole rakkoon qabu. Biloo, garuu waan asitti himuu nan qaba. Natti himuu dandeessa. Maal natti himuu barbaadde? Garuu immoo akkanatti gaddituun barbaadu. Tole maal ture? Itti fufuu hin dandeessa. Biloo, har'a eessaa akka turte natti himuu dandeessaa? Har'a eessa turte? Maaf na gaafachuu dandeesse? Akkasumaan baruu barbaade si gaafadhe. Naan galle. Bakka ani oolee baruun kee maal si fayyada? Homaa naaf fayyadu. Garuu baruun barbaade. Dirqama ani iddoon oolee baruu qabda moo? Sababii maaliitiif bakka ani oolee barta? Biloo, har'as mana san deemtee jirtaa miti? Mana kam? Mana yeroo darbe sana. Lakki hin deemne. Biloo, nan soobin. Maaf as sobarii? Dirqamatu narra jira moo? Kanaafuu har'a mana san deemte moo hin deemne? Kana qofan baruu barbaada. Natti himuu dandeessaa? Ati qoosaarra jirta natti fakkaata. Biloo, qoosaa sitti fakkaate malee ani qoosarra hin jiru. Gaafii akkanaa maaf na gaafattari? Mana isaa maaliif deemte? Achii maal goota? Maaf natti himuu hin dandeessu ati? Wantan barbaade yoon godhe maal si galchisi? Moo na shakkuu keeti har'as? Kuni shakkii maalii qaba? Maal jechuu keeti? Biloo, dhiiraaf akka mana san deemtu nan beeka. Garuu booda baay'ee si gabbisiisa. Dhageessa. Atis waan dubbattu hunduu booda akkasiin gaabbisiisneef of eeggachaa dubbadhu. Biloo, namni maqaa kee akka dhoofne hin barbaadu. Kanaaf asitti maa jira? Ani waan na gammachiisu qofan godha. Namni gaddee natti aaree wanni na ilaallatu tokko hin jiru. Tole garuu irraa yoo of eegdee gaariidha. Maal irraa hin of eega? Maal jechaa jirtaati?
Biloo ijoollee sanirraa of eegi. Isaas sobaa jirus hin jechaa jira bar. Lammeessa akkanumaan waan argite naasa'i. Wanta isin hin haallanne keessa hin galin. Hin beektu naan hin jedhin. Ani waan baay'een beeka bar. Wanta isaanii waan beektu tokko hin qabdu. Akkanumaan hinaafan akkana si godhasi. Biloo osoo naan sitti naafee badii keessittan hima. Tole amma maal barbaadde maaltu si hafe? Yoon balleesse dhiifama. Yeroo hundaa dhiifama. Sinus hin uffisiisu. Dhageessa. Atis waan dubbattu hunduu booda akkasiin gaabbisiisneef of eeggachaa dubbadhu. Biloo namni maqaa kee akka dhoofne hin barbaadu. Kanaaf asitti maa jira? Ani waan na gammachiisu qofan godha. Namni gaddee natti aaree wanni na ilaallatu tokko hin jiru. Tole garuu raayyoo of eegdee gaariidha. Maal irraa hin of eega? Maal jechaa jirtaati? Biloo ijoollee sanirraa of eegi. Isaas sobaa jirus hin jechaa jira bar. Lammeessa akkanumaan waan argite naasa'i. Wanta isin hin haallanne keessa hin galin. Hin beektu naan hin jedhin. Ani waan baay'een beeka bar. Wanta isaanii waan beektu tokko hin qabdu. Akkanumaan hinaafan akkana si godhasi. Biloo osoo naan sitti naafee badii keessittan hima. Tole amma maal barbaadde maaltu si hafe? Yoon balleesse dhiifama. Yeroo hundaa dhiifama. Sinus hin uffisiisu.